Nagaan Waaqayyo bakka jirtu hundumaatti isiniif haa baay'atu. Hordoftoota keenya akkam jirtu YouTube chaanalii kana irratti barsiisa sagalee Waaqayyoo dubbiiwwan hafuuraatiin nu jajjabeessanii fi odeeffannoowwan kiristaanota ilaallatan dhaggeeffattootaaf hordoftootaaf ni dhiyeessina. Tarii YouTube chaanalii kanaaf haaraa yoo taatan sabiskiraayib gochuun mallattoo bilbila isaa al tokko tuquun viidiyoowwan haaraa yeroo hundaa argachuu dandeessu. Har'a hubachiisa gabaabduu akka hubattanii fi yaadaan qabdan tokko isin biraan geenya. Innis ergi dhiyootii as waldootii warra wangeelaa keessatti amala fukkisaa ta'uu hin qabnee fi shaakala hamaa ta'aa jiru isinitti himuu barbaanna. Waldoonni afaan Amaaraa fi akkasumas afaan Oromoo tokko tokko keessatti yaada Waaqayyoo fakkeessuudhaan siyaasa warra biyya lafaa mana Waaqayyoo keessatti hundee qabsiisuudhaaf dhamaa jiru. Akkuma beekamu muummichi ministeeraa amma biyya bushaa jiru sochiiwwan garaagaraa fi abdii waan namootti horu kan fakkaatu waldoota keessatti mul'ateera. Carraa kanatti fayyadamuudhaan tajaajiltoonni kanaan dura beekamtii fi fudhatamummaa saba duratti qaban siyaasa abboota isaanii waldaa keessatti yaada Waaqayyoo fakkeessuudhaan Waaqayyootu shoomee, Waaqayyootu jedhe, Waaqayyoo alaabaa kana barbaada jechuun saba Waaqayyoo goyyoomsaa fi daldala isaanii gaggeeffachaa jiraachuu argaa jirra. Akkuma dhiyeenya kana dhageenye ergama Zalaalem Geetaachoo kan ofiin jedhu namni muummicha ministeeraa mormee kiristoosiin morme jechuudhaanii miidiyaa hawaasaa irratti dubbatee ture. Kuni yaadaa fi fedhii garaa isaatii mumallisuu isaa hima. Siyaasa kamillee deeggaruu fi mirga qayyoo qabaate illee waldaa kiristiyaanaa fi saba Waaqayyoo goyyoomsuudhaa fi daldala dhuunfaa isaa gaggeeffachuu mootummaa hin danda'u. Kanaaf sabni hunduu dammaquu qabu. Nama Waaqayyoo ta'uun isaanii kan biraa, siyaasa garaa isaanii daldalachuunis kan biraadha. Suuraa irraa akkuma argaa jirtan namicha alaabaa lummuxii namootaaf hiree Waaqayyoon kadhanna jechaa jira. Alaabaa inni seera qabeessii osoo jiru isa lummuxii kana maaltu waldaa keessa fichisiise? Maal yaadaniitudha? Kuni ija jabinaa fi daba hamaadha. Siyaasni xiqii waldaa kiristaanaa jeeqaa jira. Waldaan lafa itti Waaqayyoon waaqessanii, waldaa lafa itti Waaqayyoon waaqessan dhiisan, lafa siyaasa isaanii itti daldalatan godhan, Waaqayyoon araara gaafachuun dura ilaalcha isaanii isa ol ol nama jedhu kana osoo geeddiratanii akka namaatti yaadanii gad of deebisanii Waaqayyoof sagadanii gaariidha. Yaasa Waaqayyoo dammaqi. Dhugaa jiru dubbadhu, daba jiru mul'isi. Nagaa Waaqayyootiin tura. Yoo yaashamaa akkam jirtu hordoftoota keenya kabajamoo, chaanalii kanaaf haaraa yoo taatan sabiskiraayib gochuu hin dagatina. Viidiyoowwan haaraa isin akka qaqqabaniif mallattoo bilbilaa kana banaa gochuu hin dagatina. Ifa jireenyi koo dukkanii.